أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Barattoota Ijabana Akaadaamii, darsii haaree eegallu tana waa'ee zikriiti. Zikriilee barbaachisoo ta'an darsii tana keessa barannagaa. Leessannii duraa takkaa'u darsiin duraa fadlu zikr, sadarkaa zikriin qabdu kana waliin baranna. Waan takka barachuudhaan duratti sadarkaa barumsi san qabu, sadarkaa wanti san qabdu beekuutu dursaa jechuudha. Kunis maaliif nama fayyada? Akka namni wanna kana jabeessee bakka guddaa kannee fi yeroo isaarraa qoodee fi fardeessee baratu taasisaa jechuudha. Kanaaf darsii duraa haarii tanarratti sadarkaa takkaa'uu caalmeya zikrii rabbii godhuun qabdu waliin laallaa jechuudha. Qaala Allahu ta'aalaa, rabbiin ol ta'e maal ja'a? Akkana ja'a kunoo: "Fadhkuruunii adhkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Fadhkuruunii, na yaadadhaa, adhkurkum, anilleen isinii yaadadhaa jee. Yoo nuti rabbii keenya yaadanne, rabbiilleen subhaanahu wa ta'aalaa tola isaatiin, galata isaatiin, gargaarsa isaatiin, rahmata isaatiin waa hundaan nu yaadataa jechuudha. Washkuruu lii walaa takfuruun, galata naaf galchaa, natti hin kafarinaa jee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Akka rabbiin nu yaadatu nuti rabbi yaadachuu qabnaa jechuu agartee. Rabbiin nu yaadachuun gaa, rabbiin si yaadachuu sadarkaan tanaa oliin jirtu, sadarkaa akkaan guddooti ta'u. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Yaa warra rabbitti amane, rabbii keessan zakkaraa, ذكرا كثيرا, hedduu zikrii hedduu zakkaraa jee, takkaa'u rabbii keessan hedduu yaadadhaa jechuudha. Hin irraanfatinaa jee. Laal, mu'minni zikrii heddummeessuu qaba gartee. Ayata biraa keessattis maal jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Dhiira hedduu rabbi zakkartuu fi akkasuma dubartii hedduu rabbi zakkartuu heddummeessitee, jara kana rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa araarama isarraa tahee fi galata guddaa, sawaaba gurguddaa isaaniif qopheessee jira jedhe. Namni ajriin isaa akka heddummaattu barbaade zikrii rabbii haa heddummeessuu dubalaan. Dhiiraa fi dubartiis gartee wal qixa godhe rabbi ayata kana keessatti. Dhiiraafis warra hedduu zakkaru ajrii guddoo qopheesse, araarama qopheesse. Dubartii hedduu rabbi zakkartuufis ajrii guddoo, sawaaba guddaa fi araarama qopheesseef rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Zikrii waan akkaan sawaaba namaa namaaf heddummeessu jechuudha. Ayata biraa keessattis maal jaa? واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. واذكر ربك، rabbii kee yaadadhu، في نفسك، lubbuu tee keessatti rabbii kee yaadadhu، تضرعا، isaaf if qaqqabaa haala taateen، وخيفة، isa sodaataa haala taateen jechuudha. Zikrii tana hogguu godhanillee gartee sodaa rabbii qalbii keessa iffidaa, rabbii kanaaf gaccabaa, guddina rabbii akka nama dhagayamu godhaa zikrii tana godhuutu hedduu barbaachisa. Rabbii sodaachaa jechuudha. ودون الجهر من القول، jecha kee ammallee mul'isuudhaan alatti, jecha kee sagalee ol fuutee osoo mul'isne jechuudha. Lubbuma tee keessatti rabbii keetiif qaqqabi, haala sodaa rabbii qabduun, haala sodaan rabbii si dhagayamtuun rabbii kee zakkarii jaa, ajaja rabbiiti. بالغدو والآصال، ganamaa fi galgalallee jee, ganamallee hedduu rabbii zakkarii, galgalallee rabbii zakkarii. ولا تكن من الغافلين، warra dagataarraan tahinii jee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaa rabbii maal ja'a? Rahmataa fi nageenyi rabbii irratti haa jiraatu, akkana ja'a: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Fakkiin nama rabbii isaa yaadatu, nama rabbii isaa zakkaruutii fi nama rabbii isaa hin yaadanne yookaan rabbii isaa hin zakkarre akka nama jiruutii fi akka nama du'eetii jee. Namni jiruu fi namni du'e garaagarummaa guddaa qaba. Namni rabbi zakkaruu fi namni rabbi hin zakkarre akka nama jiruu fi akka nama du'ee kana jechuu garaagarummaa inni qabu. Namni rabbii isaa hedduu zakkaru qalbii isaa jiraata, nama jiraataa jedhama. Namni rabbii isaa hedduun zakkarre ammoo, namni rabbii hin zakkarre akka nama du'eetii jechuudha. وقال صلى الله عليه وسلم، akkana jammallee ergamaan rabbii nagayaaf rahman irratti haa jiraatu: ألا أنبئكم، aboo isinii odeessuume، بخير أعمالكم، irra caaltuu dalagaa teessanii، وأزكاها عند مليككم، rabbii keessan biratti ta akkaan irra qulqulluu taate. Wa arfa'ihaa fi darajaatikum, sadarkaa teessan ta akkaan isin ol kaastu, yoo duraan nama sadarkaa hin qabne taatellee sadarkaa ta akkaan si gootu. Wa khayrin lakum min infaaqi dhahabi wal wariqi, daaba kannachuudhaa fi karaa Rabbii keessa daaba baastee kannachuudhaa fi akkasuma maallaqa meeta birrii jechuu kana kannachuurrallee ka isinii caalu dalagaan san. Wa khayrin lakum, ka isiniif caaltu ammallee, min an talqaw aduwwakum fatadribuu anaaqahum wa yadribuu anaaqakum, adawwii teessa wajji wal qunnamtanii morma keessan dhowanii isinillee morma isaanii dhoytanii karaa Rabbii keessatti akkasitti adawwii wajjiin wali qabsaa'urra ta'e isiniif caaltu. Dalagaan takka ta'a caalmee dila kana qabdu dalagaa akkami? Qaaluu balaa, ni ja'aniin sahaabaan, eenuuf odeesse kaayaa ergamaa Rabbii ja'aniin. Qaala, ni je'e, dhikrullaahi ta'aalaa, dhikrii Rabbiitii je'e. Shuf, dhikriin waan dila kanarra caaltii jechuudha. وقال صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى، أكن جماس إرجما ربي صلى الله عليه وسلم، ربي قلتني جاء، ربي قلتني جاء: أنا عند ظن عبدي بي، أني بكما قبرتش خيتني هادين إساف جراجي. ربين كي وانا كان أنا أقول يجي نمان قراف جي، ربين كي نندر بوكنا ناتا ركوتا نايس نبازو يجي أكسماني ساتا. وأنا معه إذا ذكرني، أن اسمه وجين جراجي وقا إني نيادة شوفا، yeroo inni zikriitii yoo godhe na zakkare, yeroo inni na yaadate cufa isaa wajjin jiraa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laaligaa, Rabbi si wajji jiraate jechuun rakkoo ta'e keessaa si baasa. Yeroo ati tumsa dhabde tumsa sii ta'a. Hoggaa ati rakkatte furmaata sii fida. Hoggaa ati gara gortuu wallaalte Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gama gortuu si qajeelchaa jechuudha. فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، yoo inni lubbuu isaa keessatti na yaadate gabricha kiyya takkaa gabrittiin tiyya, anillee lubbuu tiyya keessattiin isa yaadadha takkaa'u isii yaadadhaa jedhe. وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه، yoo inni nama keessatti, ummata keessatti na dhakkare takkaa na yaadate takkaa na dubbate waa'ee kiyyaa, anilleen warra isa san, warra inni keessan na dubbate san ka caalu keessattiin isa dubbadhaa jedhe. Malaayikota faa keessas si dubbata Rabbi subhaanahu wa ta'ala, maqaa keessi dha'ee. Allahu akbar! Rabbiin maqaa keenya dha'ee dubbachuurra wanni caalu maaltu jira duba? وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، yoo inni taakkuu takka na dhihaate anilleen dhundhuma tokkoon itti dhihaadhaa jedhe. وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، yoo inni dhundhuma tokko na dhihaate harka lameen guutuu akkanatti yeroo bantu dheerina kana hangas takkaan itti dhihaadhaa jee Rabbiin. وإن أتاني يمشي أتيته هرولا، yoo inni deemaa na dhufe immoo suuta deemaa, anammoo fiigaatiin itti dhaqaa jee. Kana jechuun maali? Gabricha kiyya hoggaa na dhiyaachuudhaaf karaa seenee tattaaffii eegale, anaatu daran akka inni na dhiyaatu godhaa, karaa laaffisaaf jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kun hundinuu gaa yeroo maal ta'e? Hoggaanni Rabbi zakkare, hoggaanni Rabbi yaadate, Rabbiin isaa wajjin jiraa jedhu. Zikriin Rabbii akka ibaadaalleen namaa laaffattu taasisti jechuudha. Akka gabrichi akkaan Rabbi dhiyaatu taasisti jechuudha zikriin Rabbii. Zikriin hedduu waan gaariidha, hedduu waan faayidaa qabdu. وعن عبد الله بن بسر رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، فأخبرني بشيء أتشبث به. Gurbaa tokkootu ergamaa Rabbii bira dhufee maal je'een? Yaa ergamaa Rabbii, shari'aan islaamaa tun narratti heddummaatte jee, wanni isin itti ajajju waan adda addaa hedduudha jee, dalagaalee sunnaa dila takka qabdi. Mee waan takka naaf himi taniin isii qabadhu, taniin isii qabachuudhaan ajrii hedduu argadhu, sadarkaa hedduu argadhu, tana naa himii jeen, taniin isii irra gabaabadhu. Amma gaa inni kuni shari'aalee islaamaa tan guutuu isii dhiiseetiin dalagaa miti beeke. Dalagaalee sunnaa keessaa jechuudha. Dalagaan sunnaa hedduu gaa, fardiin silaa'uu dirqama namoota irratti dirqama. Dalagaalee sunnaa tan ammoo hunda dalaguu hin danda'u, taniin keessaa qabadhu ta akkaan na fayyaddu naa himii jennaan, ergamaan Rabbii maal jeen sallallahu alaihi wasallam? Qaala: laa yazaalu lisaanuka raxban min dhikrillah, arrabni kee dhikrii Rabbiitirraa hin goggoginii jeen. Arrabni kee dhikrii Rabbiitiin jiidhaa ta'urraa yeroo hunda hin deemin jeen. Yeroo hunda Rabbi zakkari, yeroo hunda Rabbii kee yaadadhu jeen. Dhikriin thawaabaa fi caalmee dalagaalee hedduu if keessa qabdi jechuudha. Namni dhikrii qabatee dhikrii hedduu Rabbi zakkare sadarkaan isaa akkaan ol kaatiitu obboleeyyan islaamaa. وقال صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. أما اللي كان يجي كمان ربي، نمني حرفي تك قرئ قبي حرفين قبي تك حرفي تك نمني قرئ كتاب ربي ترى. Harfii san qara'uu isaatiin harfii takkittii saniin toltuutu isaa katabamaa jedhe. Toltuu takkaa isaa katabama. Walhasanatu bi'ashri amthaalihaa. Toltuun takka immoo Rabbi biratti baay'isuu 10 kudhaniini dachaa taatii jedhe. Laa aquulu ani hin ja'u alif laam miim harfun. Alif laam miim hogguu ja'an amma harfiidha hin ja'u jedhe. Alif laam miim jechuun harfii takka hin ja'u. Walaakin ammoo alifun harfun walaamun harfun wamiimun harf. Alifis harfii takka, laamis harfii takka, miimis harfii takka. Alif laam miim jechuun harfii sadii jechuudha. Harfiin sadeen toltuu sadii qabdi, toltuun takka baay'isuu kudhaniini sadii bakka 10 toltuu 30 qabda jechuudha. Sawaaba 30 alif laam miim jechuu qofaan. Qur'aanni Rabbii irra caalaa zikriiti jechuudha. Yaa nama Qur'aana qaru milkiin tee akkaan waa bareeddee. Rabbiin Qur'aana irra sabaata siif haa kennu. Yeroo hunda warra Qur'aana qaru nu haa godhu. Irra caaltuun zikrii Qur'aana Rabbii qara'uudha jechuudha. Harfii takka irra 10 takka irra 10 argatta beekhi. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال عقبان بن عامر مال جاء ربي الرها جالته خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في الصفة. إرجما ربي نقب بيجي نتي برندا مسجد أجر برندا مسجد أتير نتي جرو إرجما ربي نقب بيه تتاوجرا. فقال نجي أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى الأقيق فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطيعة رحم. ما إسن كيسا أين جالتا جي إرجما ربي صلى الله عليه وسلم. غنمو جتشو قيودو غرا بطحان بكا جاني نجرا أو إلى الأقيق تكاو غما أقيق لغا أقيق كونيس لغا bakki tun lameen bakka yeroo hedduu yeroo baay'ee arabni gaala itti naggatu magaalaa gaalaati jechuudha. Gaala itti naggatanii itti daldalanii bakka tana lameen ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam keessaa filate. Namni mee ganamuu isinirraa ganama buxaan takkaa'u gama aqiiqitti bahee fayaatiya minhu binaaqatayni koomaawayni. Gaala gurguddaa lama koomaawayni jechuun kadalluu gurguddoo qabu jechuu gabbataa irra caaltuun horii dhagaa gaafa san gaala gurguddaa kana kadalluu qabu kuni irra qaalii wahiiti jechuudha. Gaala gurguddaa lama kadalluu gurguddoo qabu gaala gabbataa jechuudha. Gaala lama ganamuu fidachuu kafadhu. Fi ghayri ithmin dilii osoon daleen osoon hanne waan namaa osoon saamne walaa qatiicati rahimin waan san fudhachuu irratti rahima muruun osoon jirre tadiliin keessan jirre ganamuu dhaqeetuma gama buxuxaan yookaan gama aqiiq gaala gabbataa lama namni fidachuu barbaadu jaalatu isin keessaa meeni jira jeen. Faqulnaa yaa rasuulallaahi nuhibbu dhaalik yaa ergamaa rabbii nu hundi ni jaalanna haa jenneen. Qaala ni je'e أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين. دوبا إيغا كسته تكون كيسان غنم غم مسجدا هن ديمتني آية لمن برتني تكا آية لمن قراتني غم مسجدا ديمتني آية لما برتشو يقا آية لما قرأوتو قال لما ورقداسا أركجو الرئيسين فجالا. وثلاث خير له من ثلاث آية سدي برتشوتو قال سدي أركجو الرئيسين فجالا. وأربع خير له من أربع آية أفر برتشوتو قال أفر أركجو الرئيسين فجالا غنمو كن مديتني أصول لفاني قال أفر فرتشو آية أفر مسجد ربي ليتني آية أفر برتشوتو الرئيسين فجالا جي. ومن أعدادهن من الإبل ومن أعدادهن من الإبل أكسما أوفيغا لكوفسا قال دبيو غوتيس قال دب فرتشو آية دب توكو برتشوتو الرئيسين فجالا جي. يا نما قرآن ربي برتو يا نما كلام ربي برتو يا نما آية ربي برتو يرو ساخني دلقا taphaatti takkaa dalagaa laaftu jirta sitti hin fakkaatin waan guddoo dalagu jirta duuba. Nama gaala afur dhiqee fudhaturra takkaa gaala afur fuudhee sadaqaturra ati aayata afur barachuu kanaatu irra caalaa jechuudha. Dalagaa guddoo, dalagaa bareedduu, dalagaa ajaa'ibaa jirtaa jechuudha. Kanaaf hedduu rabbi takkaruu fi qur'aana rabbii qaroo kanaaf yeroo kennuun milkii ajaa'ibaati nama qunnamsiisti jechuudha. وقال صلى الله عليه وسلم حديث براقي ستي مال جرجم ربي خنو كان جاء لقى يفرح من رتي هاجراته من قعد مقعدا نمنتا أمستك تائه لم يذكر الله فيه خطأ أمسسن كيست ربي ساهيادة خرب ذكر كانت عليه من الله ترى ربي الرا هرني إسرتات مالين تانيجي نما خنرتي هرنات الرتا تكاو شيناتو إسرتها هاجي. Taa'umsa san taa'uu isaatiif. Waman ixxaja'a madja'an, namni ciise tokko ciise, yeroo ciisullee ka ciise ciisinsa tokko, lam yadhkurillaaha fiihi, ka keessatti Rabbiin zakkarin, kaanat alayhi min Allaahi tira, ciisa inni ciise san keessatti hirrinni takkaa'u sheenaan isarratti taatu malee hin taanee je. Rabbiin hirrinatti fida takkaa'u sheenatti fida jechuudha, sababaa taa'umsa sanii, sababaa ciisa saniitiin jechuudha. Kana jechuun maali? Yeroo ciisullee namni Rabbi zakkaruu, yeroo deemullee Rabbi zakkaruu, yeroo taa'ullee Rabbi zakkaruutu namarraa barbaachisaa jechuudha. وقال صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه، ummanni tokko taa'umsa tokko hin ta'an, taa'umsa san keessatti Rabbii isaanii hin zakkarre, taa'umsa tokko ta'an hin ta'anii jedhe. ولم يصلوا على نبيهم، nabiyyii isaanii irratti illee ka salawaata hin buusne taa'umsa ta'an، إلا كان عليهم ترة، sheenaan takkaahuu hirrinni، إلا كان عليهم ترة، إلا كان عليهم ترة، sheenaan isaan irratti taatu malee hin taane jedhe. Ka keessa salawaata hin buusne taa'umsa san keessatti takkaahuu ka Rabbiin zakkarin, yoo usaniituma taa'umsa tokko ta'anii kanuma daaka'an, sheenaan isaan irratti taatu malee hin taane, takkaahuu hirrinni isaan irratti taatu malee hin taane jedhe ummata san. فإن شاء عذبهم، Rabbii yoo fedhe isaan qixaaxa، وإن شاء غفر لهم، yoo fedhe ammoo isaaniif araaramaa jedhe. Taa'umsa tokko yeroo teenyu keessa Rabbii zakkaruu, keessa salawaata buusuu, takka waan Rabbii wal yaadachiisuu kanaatu namarraa barbaachisaa jechuudha. Yookaan guyyaa qiyaamaa sheenaa nutti ta'a jechuudha. Taa'umsa akkasii taa'uu keenyaaf itti sheenoyna. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ammallee ni jedhe, rahmataaf nageenyi Rabbii irratti haa jiraatu: ما من قوم يقومون من مجلس لا يذكرون الله فيه إلا قاموا عن مثل جيفة حمار وكان لهم حسرة. Ummanni tokko, ormi tokko hin ka'anii je, taa'umsa tokko irraa hin ka'an, taa'umsa tokko ta'anii hin ka'an je, ka keessatti taa'umsa san keessa Rabbiin zakkarin. Yoo taa'umsa tokko ta'anii osoo keessatti Rabbii isaanii hin zakkarin ka'an, osoo zikriin keessa hin jirre akkanumatti ta'anii yoo ka'an, wanni Rabbii osoo keessa hin jirre akkanumatti taa'umsa tokko ta'anii yoo ka'an، إلا قاموا عن مثل جيفة حمار، akka nama raqa harreetirra taa'ee, raqa meeytaa sanuuta harree duutee baktii taate jechuudha. Baktii harreetirra akka nama taa'ee achirra taa'aa ture taa'umsi isaanii akkasii je. Akka nama taa'umsa san taa'aa ture achirraa ka'eetii je. Namni tokko taa'umsa taa'ee, uummanni tokko taa'umsa taa'ee osoo Rabbiin zakkarre, taa'umsa taa'ee osoo waan Rabbiin dubbanne akkanuma kakaayyoo ta'e, akka nama raqa takkaahuu baktii harreetirra taa'ee achirraa ka'eetii jedhu. وكان لهم حسرة، guyyaa qiyaamallee sheenatti ta'a jee taa'umsi san. Kanaaf duuba barattoota Ija Banaa Akkaadaamii, isinis ta'ee warra isinitti dhiyaatu, namoota isinitti aanu, namoota wajji wal beektan, taa'umsa yeroo teessan zikriin Rabbii akka keessaan dhabamne taa'umsa keessan eeggachuu qabdanii jechuudha. Taa'umsa keenya zikriidhaan bareechuu qabna. Taa'umsa keenya takkaa da'waadhaan bareechuu, da'waanis zikriirraayi. Taa'umsa keenya takkaa du'aayiidhaan bareechuu, du'aayiilleen zikriirraayi. Takkaa taa'umsa keenya immoo salawaata Rasuula irratti buusuudhaan صلى الله عليه وسلم bareechuudha jechuudha. Kunilleen zikriirraahii jechuudha. Haa Qur'aana qara'u. Taa'umsa tokko ammoo akkanumatti teenyee osoo Rabbiin zakkarre, osoo waa'ee Rabbiin dubbanne, zikrii osoo hin goone kakaanu yoo taate, taa'umsi san akka nama baktii takkaahuu raqa harreetirra taa'aa ture akkasi ka'eeti jechuudha. Guyyaa qiyaamaa ammallee sheenatti taatii jedhe nama taa'umsa san taa'e irratti. Akkamitti taa'umsa akkasii teenyee jee irraa sheena of ta'a jee guyyaa sana. Kanaaf gaa zikriin Rabbii bakka hundatti, yeroo hunda zikriin nu waliin jiraachuu qabdi jechuudha. Rabbi zakkaruu, Rabbi yaadachuu qalbii namaa ibsiti, jiruu namaa tolchiti, tasgabbii namaa kenniti. Zikriin Rabbii yeroo hunda heddummeessuu qabna jechuudha. Rabbiilleen سبحانه وتعالى akka nu dubbatu, akka ajrii isaatiin nu yaadatu, akka galata isaatiin nu yaadatu, tumsa isaatiin akka nu yaadatu, tola isaatiin akka nu yaadatu, Rabbiin سبحانه وتعالى nuti isa yaadachuu qabna jechuudha. Taa'umsa keenya keessatti, ciisa keenya keessatti illee, hanga hirriibni nu dhufu Rabbii keenya zakkaruun nurraa barbaachisaa jechuudha. Kana gaa إن شاء الله darsiin irraa tana fakkaatti. Darsiitti aantu keessatti zikriidhaan wal agarraa jechuudha. Caalmee zikrii xumurree jirraarraan tana darsiitti aantu keessatti zikrii barachuu eegallaa jechuudha. Zikriilee tana gaa yeroo barannu itti fayyadamuu qabnaa jechuudha. Namni duraan hin beekne nis haffazee nis qabate itti dalagu. Namni duraan beeku ammoo yaadachiisa isaa taate itti dalaguu amala ifi godhuu qabna jechuudha. Jireenya keenya akkaan jijjiirti. Darsiitti aantuun hanga wal agarrutti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nagaya keessa nu haa jiraachisu, iimaana keessa nu haa jiraachisu, warra ibaadaa isaa qaalii isaatirra jiraatu Rabbi nu haa godhu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.